Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channel YouTube Abdul App. Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e takka isinii qabadhee dhufeen jira. Furmaata moobaayilaa yookaan immoo bilbila dafee chaarjii fixuuf haala kamiin sirreessuu dandeenya ka jedhu isinii qabadhee dhufeen jira. Ka irra caalaan keessan na gaafataa jirtan haala salphaa ta'een baatiriin keenya akka inni seevii godhu yookaan immoo akka inni dafee chaarjii hin finne gochuu dandeenya. Gara barumsaatti seenuu keenyaan dura namoonni baay'een koomentii jalatti moobaayilii irraa agarsiiftu hin mul'atu waan jedhu gaafattu. Viidiyoo kana daawwataa iskiriiniidhuma viidiyoo taphachaa jiru kanarra daawwataa jirtanirra tuquudhaan mallattoon seetingii xiqqoon tokko gubbaatti isinii baati. Mallattoo seetingii sanarra tuquun quality ka jedhu irra tuqxanii quality isaa jijjiiruu qabdu sirriitti mul'ata. Quality kanarra tuquudhaan advanced ka jedhu xumurarra jira. Advanced kana tuqxanii yeroo baay'een hin dubbaddaa 720 irra kaa'uudhaan erga 720 keessanii booda play gochuun taphachiiftu qulqullina ajaa'ibaatiin daawwachuu dandeessu. Akkasuma obboleeyyan chaanaalii kanaaf haarayaa taatan subscribe kun gurraachoftee jirti taanaan subscribe tuquu hin dagatina. Akkasuma like gochuudhaan eegalaa isiniin jecha egaan gara barnoota keenyaatti yeroo dabarfannu moobaayiliin kan inni dafee chaarjii fixuuf waan lama sadii fi waa hundaayyuu waliin ilaalla. Inni tokkoffaan bilbila keessan gubbaa gadee haxaa'uun power saving waan jedhu jira. Bilbiluma keessan gubbaa gada xooftanii power saving kun daalachaa'ee jira taanaan inni takkaffaan furmaanni tokkoffaan power saving irra tuquudhaan power sana save gochuu qabdu. Power saving sun onii ta'ee biluu ta'ee taa'uu qaba, daalachaa'ee taa'uu hin qabu jechuudha. Kasilaa saatii 3 turu baatiriin akka inni saatii 4tti ol siqatu saatii 5tti ol siqatu waan godhu keessa isa guddaadha jechuudha. Isa haalaan barbaachisaa tahee jechuudha. Wantoonni as jala jiran kun yeroo power save onii gootan ofii tahuu qabu. Negatiivii 10 sanaan booda apply ka jedhu kana tuquudhaan apply gootuu jechuudha. Yeroo isin kana apply gootan maal jedhaanan daqiiqaa 44 ol sii dabalaa jedha gara saatii tokko ol dabalaa jechuudha. Kana onii gochuu kiyya qofaaf jechuudha. Tartiibaan hundaa waliin ilaalla. Apply kana tuqnaa jechuudha. Power saving sun biluu ta'ee taa'uu qaba jechuudha. Haala kanaan decrease godhee onii nu godha. Kanaafuu power saving inni tokkoffaan power saving ka jedhu onii tahee taa'uu qaba jechuudha. Gubbaa gada xooftanii mallattoo chaarjiitiin mallattoo baatiriitiin jira. Biluu ta'ee akkasitti taa'uu qaba. Daalachaa'ee taa'uu hin qabu jechuudha. Inni lammaffaan seetingii bilbilaa irra seenna. Haga isinii danda'ameen barnoota haga dhumaatti daawwadha. Device maintenance ka jedhu keessa galuudhaan yookaan immoo seetingii baatirii keessa galuudhaan ilaalla. Seetingii erga seennee gara baatirii deemnaa jechuudha. Jala kana baatirii jedhee jira. Baatirii irra tuqanna. Gara gajjallaa sanaa jechuudha. Baatirii irra tuqanna. Baatirii irra yeroo tuqannu egaa ofii irra ta'uu hin qabu, mid irra ta'uu qaba. Maximumis gochuu ni dandeenya garuu mid isa gidduu irra ta'uu qaba. Power saving yeroo mara appileen banaa jiranis save power ka jedhu kana tuquudhaan powerii save gochuu qabnaa jechuudha. Yeroo mara appii adda addaa fayyadamnee yeroo kaanu power saving sana clear gochuu qabnaa jechuudha. Kun egaa bilbila baay'ee irratti haala kanaan fidee baasa. Percentii 100 excellent jedhee taa'uu qaba. Device maintenance optimized gochuu qabdu yoo percentii 97-60 ta'e optimize gochuudhaan percentii 100 gochuu qabdu yeroo hundaa jechuudha. Seetingii baatirii irra seentanii optimize ka jedhu ka daalachaa'ee xiyyi kiyya irra jiru kana tuquun optimize gochuu qabdu jechuudha. Percentii 100 ta'e excellent ta'uu qaba. Bilbila tokko tokko yeroo gubbaa gada xooftan power saving haala kanaan baasa. Yeroo irra tuqxan achumatti onii ta'a. Daalachaa'ee akkasitti taa'uu hin qabu. Irra tuquudhaan onii gochuu qabdu power saving kanaa jechuudha. Yeroo isin tuqxan achumatti onii tahaa jechuudha. So power saving kun dirqama onii irra taa'uu qaba jechuudha. Isa guddaa waliin ilaaluuf deemaa jirra. Ni lammataa bilbila adda addaa irratti setting irra yeroo seentanii gara gajjallaa deemtan xiqqoo gara gajjallaa gadi buutan jechuudha. Battery and device jedhee fida. Battery and device kanarra seenuudhaan waan isin onii gochuu qabdantu jira. Battery and device care ka jedhu kanarra tuqachuun gara fuula duraa adeemtu jechuudha. Gara fuula ittaanuutti. Great jedhee gubbaarra haala kanaan taa'uu qaba. Sanaan booda battery jedhee jalqaba irratti isiniif fida. Battery kanarra tuqattu. Battery kanarra tuquun gara fuula duraa deemnee asitti power saving oniidha. Duraan ofii ture amma gubbaa gadi haxoofne ofii goone amma saatii 21 naan jedha. Yoon ofii godhe saatii haga ta'e irraa hirrisa 18tti fidee galche. Power saving
waan ofii taheef jechuudha. Oonii yeroon godhu garuu sa'aatii 21 godha. Kana jechuun kana oon gochuu kiyya qofaan sa'aatii 3 ol naa dabalee jechuudha. Gara sa'aatii 3 yookaan 4 ol dabalaa jechuudha. Kanaafuu power saving yeroo mara bilbila keessan gubbaa gadi haxaa'uudhaan oonii gochuu qabdu jechuudha. Background usage limit waan jedhu jira ammallee. Yeroo oonii gootan sa'aatiin isiniif dabala. Background usage limit kanarra seenuudhaan isas oonii gochuu qabdu. Background usage limit ka jedhu kanarra tuquudhaan yoo bilbilli keessan akkanatti isiniif fide background usage limit aappii tokko tokko kan background itti hojjetu jira. Background usage limit kana yoo ofii tahee oonii gochuu qabdu. Limit battery usage batteriin akka inni lafa duwwaatti hin fayyadamne oonii bakka irraa gootan jechuudha. Kanaafuu oonii tahuu qaba kuni jechuudha. Daalachaa'ee ofii tahuu hin qabu jechuudha. Akkanatti oonii tahuu qaba jechuudha. Dirqama kana oonii gochuu qabdu jechuudha. Great jechuu qaba. Parsantii 100 tahuu qaba kunillee jechuudha. Inni guddaan garuu namoonni baay'een yeroo bilbila fayyadamtan jala kana mallattoolee 3 jiru. Sarara 3 ka gidduu tuqnee baanu fi ka duubatti nu deebisu. Mallattooleen kun inni tokko ka gidduu tuqnee baanu mallattoon ka gidduu jiru ka cinaarra jiru sarara 3 sana. Sarara 3 kana irra tuquudhaan aappii fayyadamaa turtan aappii kana akkasitti dhiisuu hin qabdan. Waan fedhe fayyadamtanii yeroo keessaa baatan same time cufuu qabdu. Wanni isin irra tuqxan marti dhufee asitti background itti dalagaa ta'a waan ta'eef close all ka jedhu kana tuquudhaan cufuu qabdu jechuudha. Sarara 3 jala jiru tuquudhumaan aappii banaa turan hunda close all ka jettu kanarra tuqxanii aappii banaa ta'e ka fayyadamtanii irraa baatan maa tokkoon ta'in lama hin tahin yeroo mara close all gootanii cufuu qabdu jechuudha. Fayyadamtanii xumurtan taanaan sarara 3 jala kana jiru ka gidduu tuqanii ba'uutti aanee jiru tuquudhumaan close all isii jettu kana tuqxanii dirqama cufuu qabdu. Sanaan ala aappileen asitti banaa jiran kun hundinuu chaarjii fayyadamuu jechuudha. Bilbila hundarrattuu mallattoon akkasii ni jira. Ka duubatti nu deebisu ka gidduu tuqanii bahan. Banuudhaan close all ka jedhu tuquudhumaan hunda waan banaa jiru waan fayyadamaa turtan close all tuqxanii ofirraa cufuu qabdu jechuudha. Aappii kamuu irra tuqxanii yeroo isin baatan sarara 3tti yeroo isin tuqxan aappiin sun deemee achitti ida'ama. Kana jechuun baatirii isin jala lafa duwwaatti fixaa jechuudha. Kanaafuu waan fedhe fayyadamtanii yeroo kaatan sarara 3 kana ka jala kana jiru kana tuquudhaan mallattoo kamiinuu haa jiraatu san tuquudhaan close all ka jedhu tuqxanii ofirraa cuftu baatiriin keessan 100% save tahaa jechuudha. Haala kanaan sirreeffachuu qabduun isiniin jira. Barnoonni keenyas kana fakkaata. Akka isinirraa barattan abdii guddaan qaba. Laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa isiniin jecha haga barnoota kutaa ittaanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.